irreecha bara 2018 baga isiniin ga'e jechuun haraama. Irreecha kabajulleen haraama, irreechi irree kenna jechuulleen haraama. Dirree irreechaa san dhaquulleen, ayyaana irreechaa kabajulleen nama islaama ta'e irratti haraama. Irreechi irree kenna jechuulleen haraama. Irreechi takkaallee irree nuu ta'een beeku, irreellee nuu ta'uu hin danda'u nuyi hawaasa islaamaati. Irreecha kabajuun haraama ta'u nuu ka himaa jirru ilmaan tawxiidaatitti akka shirkiin harkaa itti makamne. Irreechi haraama ta'uu ka himaa jirru ilmaan islaamaatitti akka kufritti hin laaqamneef. Namni gariin shee'ee baluu fa'aan dubbannee maal godhaa haasaan ka jedhuu jira. Dhimma tawxiidaa irratti shayni nu ofirra caqasnu tokko hin jiru. Dhimma tawxiidaa irratti shee'ee baluu haa dubbatan wanni jedhu hin jiru. Tawxiida irratti nabiyallaahi Ibraahiim abbaa isaaniitiin wal dhaban. Dhimma tawxiidaa irratti nuhi shee'ee baluun jennee shayni hordofnu hin jiru. Dhimma tawxiidaa irratti nuhi nabiyallaahi Ibraahiimin hordofna alayhi salaam. Rasuula keenya hordofna sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Ibraahiim tawxiidaaf jecha abbaa isaaniillee dhaban. Tawxiidaaf jecha biyya isaaniillee dhaban. Tawxiidaaf jecha ummata isaaniillee dhaban. Biyya isaaniillee dhaban. Inni muhaajirun ilaa rabbii sayahdiin jedhanii bayan. Idan dhimma tawxiidaa irratti waliif himuun waan tawxiida nama jalaa balleessu walii adda baasuun barbaachisa. Islaamummaa keessatti nuhi bakka rabbi dhaabadhaa nuun jedhe ka dhaabatuu qabnu, waan rabbi dalagaa nuun jedhe ka dalaguu qabnu, waan rabbi irraa nu dhoorge cufa isaa irraa dhoorgamuun barbaachisa. Islaamummaa keessatti nuhi hawaasni islaamaa ayyaana waggatti ayyaana lama qabna. Ka ciidul adhaatii fi ka ciidal fixri. Ayyaana yookaan ciida kanniin lamaaniin alatti ayyaanni biraa kanuu qabnu hin jiru. Kanaaf jecha ayyaana irreechaa baga isiniin ga'e jechuulleen haraama. Abbaa qaba, warri kabajatu adda jira. Hawaasni islaamaa achirraa uf qusachuun barbaachisaadha. Odoon beeyne shirkii keessa akka hin seenne, odoon beeyne kufrii keessa akka hin seenne. Bakka rabbi ijjadhaa jedhe, waan rabbi dubbadhaa jedhe, waan rabbi dalagaa jedhe dalaguun barbaachisa. Namni gariin bakka irra jiru san, nama wajjiin jiru san dhaba je'ee haqa jirtu dhoysa. Tawxiida irratti, aqiida irratti, islaamummaa irratti wanni dhoyfamu tokko hin jiru. Nuhi irreechi haraama ta'uu ammallee gurra banadhaa caqasa. Irreechi haraama ta'uu ilmaan tawxiidaatitti himaa jirra. Akka shirkitti jarri hin makamneef. Irreechi haraama ta'uu ilmaan islaamaatitti himaa jirra. Akka jarri kufrii keessa hin seenneef. Dhaamsi kun dhaamsi ijoollee islaamaatiif, hawaasa islaamaatiif. Dhaamsi takkittiin qabu immoo warra waaqeffattootaatiif. Amantaan haqaa, amantaa islaamummaati. Kabajaan isin waamne islaamummaa kana hubadhaati, dubbisaati gara islaamummaa kootta. Warra waaqeffataa qofaa miti. Hawaasni islaamummaan ala jirtan marti keessanuu warra biyya bulchurraa haga dakaatitti waa'ee islaamummaa hubadhaatii gara amantaa islaamummaa kootta. Waan ufii harkaa qabnu, waan ufii jaalannu isiniin jaalannaa gara islaamummaa kootta. Wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.